akkam jirtu hordoftoota chaanalii keenya nagaan keenya bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Har'ammoo egaa weellisaa Leencoo Gammachuu sirba haaraa qabatee dhiyaateera. Sirba haaraa mata dureen isaa Saglii jedhamu. Waa'ee sirba kanarratti waan tokko tokko waliin haasofna jechuudha. Turtiin keessan wajjin haa ta'u, sirbi kun baay'ee bareedaadha. Sirba sadarkaa isa eeggate, viidiyoo kiliippiinsaa, walaloon, wanti hundisaa akkaataan itti daayireektii ta'e, wanti hundi sirba kanaa baay'ee ajaa'ibaadha. Waa'ee sirba kanarratti wantoota haasofnutu jira. Nu waliin turaa. Sirba kana dhaggeeffadha. Sirba kana waliif sheer godha. Sirba kana sadarkaa addunyaatti akka beekamu taasisaa isiniin jenna. Turtiin keessan nu wajjin haa ta'u. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota chaanalii keenyaa, sirbi kun sirba aadaa warra Iluuti. Aadaa warra Iluu irratti kan xiyyeeffatedha sirbi kun. Egaan Leenconis sirba aadaa kana sirriitti bareechee hojjeteera. Weelluu kana keessatti egaa Saglii kan jedhudha mata dureen sirba kanaa. Sagliin hiika hedduu qaba. Hiika garaagaraa qaba akka aadaa Oromoo gara Iluutti. Egaa Sagliin hiika garaagaraa akka qabudha kan odeeffanne jechuudha. Iluun sagal jedhama. Salgan iluu jedhama Iluutti. Akkuma viidiyoo kanarratti ilaaltan Leencoon meeshaa harkatti qabatee jira. Meeshichi meeshaa waraanaati jechuudha. Maqaan meeshaa kanaa bakara jedhama. Bakara jedhama meeshichi. Qara sagal qaba bakarri kun jechuudha. Egaa sirna gadaa keessatti salgii waan jedhamutu jira. Waan salgiin jedhamu kunidha. Egaa salgiin loolidha jedhama. Salgiin gaaddisa jedhama. Salgiin yaa'ii Booranaati jedhama. Akka falaasama lakkoofsa Oromootti sagal marfata eebba jedhama. Akka falaasama lakkoofsa Oromootti jechuudha. Oromoon falaasama lakkoofsa mataasaa akka qabu ni beekama jechuudha. Kunis barri gadaa gogeessa tokkicha raawwatee yeroo gogeessa biraatti ce'u jechuudha. Kan odeeffannoo nuti qabnu jechuudha. Sirni gadaa tokko darbee gara isa biraatti yeroo ce'amu akkas jedhama. Sagal marfata eebba jedhama jechuudha. Waameen yookiin tarmii kan jedhamu egaa waameen kunis salgii jedhama jechuudha. Hojii ajaa'ibaa kana abdiidhaan eeggachaa turre baay'een keenya uummanni Oromoo, qeerroon Oromoo abdii guddaan eeggachaa ture hojii kana. Egaa sirbi kun baay'ee sirba sadarkaa isa eeggatedha. Sirba baay'ee ergaa guddaa qabudha. Sirba baay'ee namoonni hedduun daawwachuuf eeganidha. Egaa sirba kana sadarkaa garaa garaatti akka guddatuuf YouTube irrattis haa ta'u karaalee garaa garaa namoota biraa akka ga'uuf sheer gochuun barbaachisaadha jechuudha. Sirba kana daawwannoo hiriyoota keenyaaf sheeraa goonu isiniin jenna jechuudha. Egaa Leencoo kana dura ni beekna sirba keessattuu sirba muquxxaa'ee jedhuun jechuudha. Sirba muquxxaa'ee jedhuun weelluu ajaa'ibaa nu biraan ga'ee ture. Leencoon karaa sirba kanaas uummata faan itti wal baree ture jechuudha. Sirbi sun sirba ajaa'ibaa ture. Ammas immoo Leencoon sirba hedduu bareeda kanaan dhufee jira. Akka daawwatan isin affeerraa chaanalii keenya sabiskiraayib godhaa, sheer godhaa, nu deeggaraa isiniin jenna. Wow.
Kilippiin viidiyoo kilippiin sirba kanaa baay'ee ajaa'ibaadha. Baay'ee namatti tola akkaataan itti waraabame, akkaataan inni itti daayireektii ta'e waan hundisaa baay'ee bareedaadha. Baay'ee sirba ajaa'ibsiifamudha. Sirba sadarkaa isa eeggatedha. Dhugumatti leencoon jajamuu qaba. Leencoodhaaf waan guddaatu mala, kabaja guddaatu mucaa kana weellisaa kanaaf mala. Gara fuulduraatti irree jajjabaatee waan hedduu bareedaa, waan aadaa Oromoo guddisu, waan aartii Oromoo guddisu akka fiduuf mucaa kanaaf kireeditii guddaa kennuun baay'ee barbaachisaadha. Leencoon dhugumatti waan ajaa'ibaa nu biraan ga'ee jira. Baay'ee namatti tola. Itti bohaaraa, itti bashannanaa isiniin jenna. Egaan irra keessa kufallaa garaan dhiiraa gargarii jedha leencoon. Kun ergaa guddaadha. Baay'ee namatti tola jechuudha. Baay'ee jaalladheera. Abbaan koo duruu jagnaa saglii lugna muudanii jedha. Kun ergaa guddaadha. Lugni muudamu jechuudha akka aadaa Oromootti. Leenconis akkas jechuun sirbeera jechuudha. Baay'ee ergaa guddaa qaba. Daawwadha. Egaan akkuma sirba kana keessatti daawwattan uffannaan keessatti uffannaan shamarran uffatan baay'ee ajaa'ibaadha. Egaa sirba kana keessatti uffanni aadaallee baay'ee namatti tola jechuudha. Akkaataan uffannaa aadaa as keessa jiru baay'ee aadaa Oromoo kan calaqqisiisu kwaalitiin viidiyoo irree sadarkaa olaanaadha. Baay'ee bareeda jechuudha. Waawu sagalee. Waawu sagaleen egaa mucayyoon isheen sagalee jalaa qabdurree sagaleen ishee baay'ee bareeda. Boorri booraa ajjeessaan faacha kooraa jettee sagaleen isheerree baay'ee nama hawwata. Baay'ee bareeda jechuudha.